Moobaayila tolchuudhaaf namni itti haqaa silaa darasaa islaamaat ture. Walaakin kamaa qultu lakum ghafaluu anil qiraa'a wal ba'th wa ghafalat anhum al-uluum wat teknoolojiyyati wal aalam. Beekumsa irraa garagallee beekumsa xiqqishuu qabnu. Sheeyniniis homa xiqqishuu matnoota itti qaqqara'e qabatee tanuma sheekha je'ee qajeele. Barataan keenyaas homa xixxiqqishuu qabate digrii fi waa akkana maastersii takka qabate qabatee as deebi'ee quraana irratti riisarchii hin goone dhaqee bade. Hawaasa keenya kabajamaa, har'a nuti magaalaa tana gaafa dhufnu ummanni Islaamaa bakka san jiru hawaasa akkamtu achi jiraa laaluuf dhufne. Walaakin ba'da maa dakhaltu haadha al-masjid, eega masgida kana ol seene ummata kabajaa qabu, ummata diinitti haajamu, ummata hanqina keenya malee hanqina isaanii hin arkin ta'uun isin arke ture. Falillaahi alhamdu washukr. Haadhaa da'fii, hanqina namni akka kiyyaa hawaasa kana tumsuu dhabee islaamummaa itti himuu dhabeetu mul'ate malee hawaasni ganda sadan sooddoo nagaya qabaan arke. Akkana akkanaami. Rabbi rahmata nu haa godhu. Hawaasa keenya, islaamummaan tuni amantaa teeknooloojiiti, amantaa qaroominaati, amantaa beekumsaati hoggaa jennu lafaa kaanee hin jennu. When we say Islam is deen of technology, Islam is religion of economy, Islam is religion of peace, we don't talk any words from ourselves without any evidence. That's why we proud be of our Islam. Kanaaf hawaasni Islaamaa ganda duniyaa irra jiru guutuu wanni Islaamummaan boonuuf. ولذلك نتمسك بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم ونفتكر بها. دين لا يحزن لمن تمسك به. Amantaa namni isa qabate takkaan qaanfatini baabaahi. Amantaa namni harka qabatee isaan dhaadate takkaan kufini. Islaamummaan amantaa namni isii jaalatee jala deeme guyyaa tokkoon qaanfatini. As a world. When I say Islam is deen of technology, may some questioner ask me, "What is your evidence?" Yes, I have more and more evidence about that words. لنا دلائل كثير بكلامنا على أن الإسلام هو دين التكنولوجية والاقتصادية والاجتماعي أحيانا والسياسي. ممكن يخاف بعض الناس إذا ما قلنا عن السياسي. رحم الله الجميع. Hawaasa keenya kabajamaa, islaamummaan bakka nuti itti hubanne ol waan taateef, qadrii itti hubannetti waan laalleef, islaamummaa akka amantaa faara amantaa warra mudawwara qabateetuma mataa qaqqabatee yaa'u farasee hedduun nama. Yoo gowwaatii daymi dheedhii jedhanii irra kaaya, distii irra kaaya bar. May dayma affeelachuuf distii irra kaaya gowwaan. Yoo gowwaati yoo sheekonni amaammata matagga godhatanii mudawwara diratanii dubraa fi chiikii fi biikii isin jettan sana akka qabatanii kanarra deemuu wallaalan. Waan faaraa ta'e se'e. Faaraa surree qaaraa jette maraattuun takka dura. Hawaasa keenya, islaamummaan diin qaroominaati, diin jaarraati. وكلما نظرت إلى آية من آيات الله تراها كأنها نزلت البارحة. أخي في الله، cufuma quraana rabbii kana آية من آيات الله عز وجل، اقرأ سورة الإخلاص والناس والبقرة وآل عمران وهلم جر، تراها كأنها نزلت البارحة. Quraana rabbii kana yoo achi laalte, garagalchitee yoo dubbifte, yoo beeyte, quraanni kun zamana nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hin buune, eduma sheeka keenya kanarra bu'e jette jechuudha. Maaliif? لأنه it moved with every generation and it lead every generation. That's why we say Prophet Muhammad is the man of generation. May you are the generation of 21st generation. أنت حاليا تزعم أنك أعلم خلق الله على وجه الأرض بقراءتك. Dhaloonni ammaati agartu kun qubee generation fi jaawar. Qubee generation dhaloota isaa achi waa baratanii nafin. ولكن لا يعرف عن كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم آية أو كلمة. لو سألته عن حرف ألف ما يعرف لك. Osoo qubee aliif irraa gaafattee hin beeku. Aliifni garanaan dhaabata, baa garamiin bira ciisa silaa jetteen hin beeku. Walaakin yookiin digrii qaba, yookiin digaree qaba, yookiin wama takka qaba, boonaa samii kanarraa isan dandayan. يقول البارئ تبارك وتعالى في سورة الأنعام آية 99، الله تبارك وتعالى. Qaroomina teknoolojii, qaroomina jaarraa, qaroomina ikoonomii, qaroomina hawaasummaa, namni Quraana hin beekne namatti himuun isa irratti haraami. Waan dhugaan si hima. Afaan anjoo kun isinii galaame. Namni Quraana hin beekne hawaasummaa sitti himuu hin danda'u. Namni Quraana hin beekne sitti himuu hin danda'u. Maaliif jennaan, Sadan Sooddoo keessa Oromoo jira, Silxee jira, Amaaraa jira, Affaarii jira. Hawaasni kun akkamiin wal danda'ee deemaa? Nama Quraana beekuuf beeka baabaafi. Akkami amantaa walii walii kabajanii, sabummaa fi gosaa lammii walii himatanii walii kabajanii, Quraanaa beeka. ولكن انظروا معاي, mee waan takka teeknooloojii xiqqoo takka isin haa tuqu. Quraanni keenna yeroo hunda wannummaan inni addunyaa tana dadhabsiiseenu jaarraa kamuu wajji deema. Maaliif inni beeytu? Maaliif akkana ta'e? لأن النبي صلى الله عليه وسلم هو خاتم النبيين، ليس بعده نبي، ولذلك أنزل الباري تبارك وتعالى هاي المعجزة على محمد صلى الله عليه وسلم، وصار النبي صلى الله عليه وسلم أشرف خلق الله على وجه الأرض بسبب هذا الكتاب. Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام kitaaba mu'jizaa dhaloonni jaarraa 21ffaa keessa dhufu akka waan eda Quraanni kun irratti bu'ee gammadu waan beekuuf, Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام caalaa addunyaa tanaa ta'e. Saniif bara addunyaa Nabi Muhammadin عليه الصلاة والسلام, he is the first and the end prophet of the world jetteen. Nabiyyi jalqaballee, profeesara duniyaa kanaa ka isa boodallee namni biraan jira jetteeni bara addunyaa. I'm not Muslim. Isaan warri ragaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام akkasi baan sun muslimaani. Aktharri isaanii warra saayinsii keessatti qorannaa Yahudaadha. ومنهم من رجع إلى دينه. Isaanirraa nama islaamummaatti deebi'eetu jira. ولكن المسلمون على وجه الأرض حاليا غفلوا عن القراءة والبحث في كتاب الله عز وجل وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وغفلت عنهم الدنيا. Dhaloonni islaamaa dachii duniyaa irra jiru sababa qaraatii dhiiseef, sababa Quraana dhiiseef, sababa Quraana irraa garagalee, teeknooloojiin qaroomina itti fakkaattee jecha Quraana irraa garagalee, addunyaan isaan irraa garagalte. Saniif bar moobaayila Chaayinaan tolchite Itoophiyaa fi namoonni muslimaa hedduun tolfatuu dadhabanii bitanii waan isii keessa jirtu sooftiweera wallaalan. يا ليت لو بحث في كتاب الله عز وجل, osoo Quraana keessa dubbise, osoo hadiisa Rasuula عليه الصلاة والسلام keessatti dubbise, يراها كأنه moobaayiluma tanaa jira. Hadiisa Rasuula عليه الصلاة والسلام keessa touch screeniin baane kompiitaraa jira, teeknooloojii Feesbuukaa kanaa jira hadiisa Rasuula عليه الصلاة والسلام keessa. Mee ayaata takka haa laallu. Yeroo hedduu barattoonni baayoloojii barattan, biqiltoonni, Ustaaz Abdurrahman reefuu kaasanii turan, biqiltoonni kun sababa aduudhaa anniisaa fayyadamanii, kiloorofiilii fayyadamanii anniisaa mataa isaanii tolfatanii jetti saayinsiin. Addunyaa kanarraa wanni nyaata mataa isaa tolfatee of danda'u, akka warri addunyaa nutti himeef nullee achi ilaallee garuu, biqiltuu akkana akkanaami. Biqiloota namni nyaata isaanii tolfata. Sheekha, maal taatee gaadistitti jaartiin numa guutee jeeti. Waxii moo? Nyaata san fiduu hin danda'u namni. Namni hoggaa laaltan midhaan ni balleessaa bara. Midhaan nagaya qabu manaa fuudhee deemeeni lafa qonnaatti gannaqa. Amma akki kun tolchuu moo balleessu baabaa? Midhaan lafa gannaqu nama waa tolchuu. Allahaatu waan san lafaa baasee akka hawaasni kun itti tajaajilamu godhe. ويقول البارئ تبارك وتعالى عن هاي الموضوع في كتابه العزيز الكريم في سورة الأنعام آية 99: هو الذي أنزل من السماء ماء. شوف كيف بدأت حياة الأشجار. هو يعني الله، إذا سألت عن الله يجيبك البارئ تبارك وتعالى عن نفسه: هو الذي أنزل من السماء ماء. فلماذا ينزل؟ فلماذا تمطر السماء؟ Maaliif samiin tun rooba buufti akkanumatti؟ إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض. Mallattoon Allahan Allaha ta'ee akka hawaasni warra lafaa, هذه الآية تدعو جميع الناس بإنسانيتهم، مش بأنهم مسلمين، مش بأنهم النصارى، مش بأنهم اليهود، بل تدعوهم بإنسانيتهم وتخبرهم. ويقول لهم البارئ تبارك وتعالى: وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا، green colors. شوف, biqiltuu tana gaafa nuti hoo ayaanni Allahaa jechuun isa samii bishaan buusee biqiltoota lafa keessa adda dhoose, ol baase. Biqiltuun yeroo jalqaba bishaan irra bu'ee biyyee keessa seente, oksijiinii fi wantoota garagaraa fayyadamtee adda dhoote, qaama plumulii fi radicleitti adda baate. فأخرجنا منه خضرا, isa san keessa akkuma biqiltuun في نفس الوقت. Akkuma biqiltuun adda dhootee mayruu jalqabdetti halluu magariisa gooneef jedhe Allahan tabaaraka wa ta'ala. Falimaadha? Maaliif biqiltuu keessaa halluu magariisa baasuun barbaachise? Li'annahu adeemsa jireenya biqiltuu kanaa karaa footoosenteesisiitiin nyaata isii akka tolfattuuf wanni Rabbiin jalqaba isii godhe halluu magariisa keessaa baasuudha akhi fillah. Mafhuum? Nukhriju minhu habban achi booda marganii guddatanii shanyii isaanirraa baay'isuun. Kuni damee baayoloojii isaa yoo ilaalu, baayoloojii keessatti damee kana qofaami maayikiroo baakteeriyaawwan dachii duniyaa kanarra jiran kanneen bishaan keessatti argaman kanneen dachii duniyaa kana hunda uwwisan tahaddatha anhu kitaabillah azza wa jal wa hadiith nabii sallallahu alaihi wa sallam wa lidhalik aftakiru bi islam ya akhi fillah. That's why I proud of Islam. Hawaasni Islaamaa Islaamummaan hin galiniif Islaamummaa hubatuutu malee. Fudhaa jaarraa an keessa jiru keessa jaarraa teknooloojiiti. Jaarraa namni moobaayila fayyadamu. Moobaayila tolchuudhaaf namni itti haqaa silaa darasaa Islaamaa ture. Walaakin kamaa qultu lakum غفلوا عن القراءة والبحث وغفلت عنهم العلوم والتكنولوجية والعالم. Beekumsa irraa gara gallee beekumsa xiqqishuu qabnu. Sheeyniniis homa xiqqishuu matnoota itti qaqqara'e qabatee tanuma sheekha je'ee qajeele. Barataan keenyaas homa xixiqqishuu qabate digrii fi waa akkana maastersii takka qabate qabatee as deebi'ee quraana irratti riisarchiin goone dhaqee bade. Waajjira tokko qabatee achumatti callisee nu harkaa hafe. Naggaadeen keenyaas boqqoolloo fi qamadii fi garbuu fe'ee Finfinnee geessee gurguratee deebinaan yoo isaatii sanumaatu duniyaa. Kan akkanaami Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam waa'ee moobaayila tanaa isinii himan tana qofa isinii hime isinirraa dhaaba. Wanni waan kan isiniin jiruuf ummata keenya Islaamummaan tuni nama galteef warqiidha. Nama kaan akkanumatti oofu jirti. Salaamaaf salfii tokko ni beektaami. Salaamaaf salfii waan jedhan kana hiriira nagaa akka jedhanii amma hin jiru beeku sun waada jennee Rabbi nurraa haa qabu. Namuma lamaa sadiitu bayaa namaan jedha. Namuma lamaa sadii kana wajji namni girrisee dhooya. Gaafa waa dhufanis ka fayyadamuu deemu namichuma san. Haala kana ammoo dhukkeen irraa kaatu nama biraatii beeka. Sargii namaa jechuudha. Rabbi sargii namaa nun taasisin. Islaamummaa sheekkan irratti akkan jaalata. Islaamummaa nu warra daa'iwwan amma waa dhadhawatu kana irra jaalachuun faayidaa hin qabu. Bal dubbisuutu faayidaa qaba. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa tokko gurbaan wahii hoolaa ja'an isin yookaan re'ee takka tiisuu kanuma deemu jira. Osoo inni re'ee oofu jeedalti yookaan takulaa jedhaniin afaan Amaaraatti yayyii ja'an isin yoo feetan utaaltee re'ee harkatti qabdi. Yaa ajabii jee gurbaan. Hoggaa isin harka qabdu yayyitii re'eetii nyaattaa boo kawkaloo eessaa dhufte ati Rabbi dhabamsi taabuusu jee dhukkee irraa kaase dha'ee re'ee hoyo isaa harkaa butate. Yayyiin akkanumaan laalee aboo rizqii Rabbi gara kiyya oofee na harkaa fuutaa jeeni bar gurbaadhaan. Yaa ajabii yukallimuni dhi'b. Yaa hammeenya kiyya, yaa dinqii tiyya, har'a jeedalaan na dubbisee jee gurbaan. Rifatee beek. Amma sumaa karaa deemu sareen takka nama qabdee saree gadhiisi jettee ati maal taate ati maaltu si galchee yoo siin jette mana gooroo sanii dhaabata. Hin dhaabatuu beek. Qotiyyoommaan ati qottuun kun as garagaleetuma amma qambara narraa hiitamoo likkii wal agarsiifna silaa jee. Amma namni waan akka isan dura ni dhaabata. Qiyaamaan dhaabatti jee dheefa malee hin dhaabbatuu beek. Qaallicha yeeyyiin aboo waan Rabbi gara keenyatti oofee nu harkaa buttaa jetteen. Yaa ajabii yukallimuni maali dinqiin akkanaa bineensaan na dubbisaa jennaan awalaa ukhbiruk a'jabu min dhalik je waan kanarra si dinqisiisu sitti himu waan jeen oo kama qaala rajul waan kanarra raajii sitti ta'u an sitti himu boo yoo feete ati jeen yeeyyiitu qaallichaan jee amma dubbiin hammaatti afaan cuqqaalate dubbiin akka inni beekuumi gadaan gadaa namni beekuumee beek. Osoo amata 30 har'aa dura namni telefoona kana harka qabatee takkaa Itoophiyaan seenne heroo jechaa karaa deeme gurbaan maraate jenna. Har'a namni earphone moo maal jettan takka gurratti naqateetuma kanuma akkana godhataa karaa deemu agarta shubbisa warra abbaa fa'i. Kanuma inni akka afaanii waa dhawataa deemu agarta gurbaan ni maraate moo fayyaa qaba kateettu kan. Garii mataa jala qoree earphone gurra suuqee surree jalaa ol qoree kanuma deemu agarta duraan nama sayyoo argita warri dur maraatatti beekan. Namni mataa akkana maree irra sodhobbaayee deemnaan maraata. Huccuun jalanaa irratti ol ciccinnaan maraata. Duraan akkasii beek. Huccuu tanuma rakkatee namni lilmoon hodhatu santu fayyaa malee ka akkana ciranii gudeeda keessaa baasanii asiin duuba kanaan irraa rarra'u kun ka maraataati. Namni fitti haasawaa karaa deemnaan maraate. Oromiyaa, Itoophiyaa jechaatuma kanuma kana wadaaja Rabbiin namni isa yaamatiin kana qillisiisaa karaa deemu kana agartee isa waan gurratti danqeetu iyyisiisa. Kana garuu labaa. Waan kanarra caalu Muhammad Yathribiin keessatti Islaamummaa barsiisaa jiraa jeen jeedalli. Alla re'oota isaa walitti qabeetuma mana naqee gara Muhammadii gurbaan dhaameefii fiige. Hoggaa Rasuula bira alayhi salaatu wassalaam dhufee inni waan kana itti hime, Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Bilaaliin ummata walitti qabi jedhaniin. Rasuulli aadaa isaaniitti waan Qur'aanaa fi dhaloonni lafaa dhufu ragaatti haajamaa beekaniif, waan Qur'aanni keenya Qur'aana ragaan barsiisu ta'eef, waan Qur'aanni keenya kitaaba raga irratti hundaa'ee deemu ta'eef, haala ummanni isaan amananiin gurbaadhaan aboo waan agarte kana ummatatti himi jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Silaa natti himee jira isinitti hima jechuu ni danda'a ture Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Garuu Islaamummaan alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Laa taquumu saa'a. Qiyaamaan ganaan dhaabattu haga bineensi nama dubbistutti, haga xarafni kophee yookaa'uu wanni inni harkatti hidhate xarafni isii namicha dubbistutti, haga gudeeda isaa kanarraa waan mana isaa keessatti tayaa jiru bakki inni jirutti isatti himtutti jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Mafhuum? Haga moobaayilli touch screenni tun waan jaartin tee mana keessaa balleessitu kaameeraa mana daqqanattee isiin asii sitti himtutti qiyaamaan hin dhaabattu jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Mafhuum? هذا هو دينك وهذا هو نبيك الذي يجب عليك أن تتمسك به لمعيشتك حياة حقيقة على وجه الأرض. هو نبيك الذي لا تستحي كلما تمسكت به تفتكر. Kun Nabi Muhammadi alayhi salaatu wassalaam nabiyyun dhiira yoo dhiirti itti hidhatte jaarraa kam keessa yoo dhalatte ati isa himattee hin qaanfanne. Nabi Muhammad nabiyyii jaarraa teknoolojii keessa teknoolojiin dorgomtee harkaan bayne Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyii kaameeraa har'a namni manootatti godhatee kaameeraan sun as hin geenye isin baadiyyaa jirtan. Moobaayilli kun imoo waliin nama dubbifte akkana akkanaami. Moobaayila tana imoo isii bantee amma yoo mana keesse wama qadrii nu amma beeynuutti warra ka isin warra tamaare kanan beeku warra alaa fa'aan jaa isin waada jenne warra as keessaa ni beeytani. Moobaayila tana kaameeraatti gootee mana keettee moobaayila ta'ee harka qabattee deemte. Yoo daalachi jaartii ta'e dhufeetuma abshiri homaa rakkoon qabu warra waa laallaa homaan taatu. Akkanaa bar. Gowwaan jaarsaa dawwaleet warra ollaatitti ooy assalaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullah maarree qe'een sunillee sitti amaana ijoolleelleen amaanaa isinitti haa taatu qe'ee gaafa duraa kumaa akitti dhiifnee deemnee jaan siltii qabatee jaarsi dhufee haadha balu yee gabba himee haaya maal jettan seenaa buna dhuydanii jettiin haaya ni seena bar abbaan ebalullee akkatti amaanaa naan jee jaan amaanaa jaartii dhaamatee beeka. Gaafa ati amaanaa san gurbaan balleessuuf deeme mana keessa taa'ee Wanni ati gudeeda keetirra moobaayila surree jiinsii keessa deemtuun yookaa wanni tanarra jabduu ta ganaa teeknooloojiin tolchitu akka asrii kana keessa ummataaf himtu hime Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. He is astronomer of the world, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, we proud of him. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam astronomera duniyaa kanaati. Waan amma hoggaanan isinitti haasa'e beekumsa keessanii olii, beekumsa keenyaa olii yoo jettan, waan isin sadarkaa maastarsiitti hin argin, waan sadarkaa PhDtti hin argintu ilmii Rasuulaa keessa alayhi salaatu wassalaam jira. ولذلك أقول لكم جميعا تمسكوا بكتاب الله عز وجل وسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم وامتثلوا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم إذا أردتم الشرف والكرم والزيادة في الرزق والعلم والأمن والأمانة. تمسكوا بكتاب الله وسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم. Yoo kabaja barbaaddan, yoo mallaqa barbaaddan, yoo kabajamuu feetan, yoo diinagdee barbaaddan, dubbiin akka isinii mi'ooftu barbaaddan, isin warri as jirtan kun kitaaba Rabbii qara'a. Sheeyni isin keessa jiru, wanni nuti har'a isa dhaamannee isin biraa deemnu, sheekha yaada garaa keetii haga qoonqoon si jeeftutti ummata kana diin barsiisuu irraan dhaabatin. Hawaasni as jirtan, wanni an amaanaa isin dhaamadhu, sheekarra Quraana kaayannee Quraana isin haa barsiisu. Dhimma sha'anii sheekaa isin qabadhaani. Kana kanaami adda qoodatan. Hawaasa keenya jaarraa 21ffaa keessa dhaloonni Quraana hin beekne teknoolojii hojii deemuu hin danda'u, yookaan miseensa Saayintooloojii ta'a, yookaan miseensa Illuminaantii 666 ta'a, yookaan miseensa warra waa farsee uummata birriin bituu kana ta'a. ولذلك kanaaf jaarraa barnootaa, jaarraa qorannoo, jaarraa teknoolojii keessa teennee jaarraa dhamaatotaa akka hin jiraanne, nama dhalachuun isaa amata 200 har'aa dura maleetu dachii tanarra ciisa. Dhaloonni Islaamaa yeroo ammaa silaa dhalachuun isaa jaarraa kana naman tariniitu Islaamummaa himatee Islaamummaa keessa ta'a. Anallee itti lakkaa yoo feete. Nama Islaamummaan waan galteef seeqa dubbiin hin galiniif Islaamummaan baabaa kiyya boonuniif sii taate. Amantaa koota kee miicattee kaawuyyaa dhayattee zanaa fakaa tsadaa jettee pirootookoola kee eeggattee bahuutti si ajajju. Amantaa gaafa hiyyoomattee ba'aa baadhattee, guyyaa 3 ba'aa baadhattee, guyyaa afuraffaa nagadatti seentee, economically powerful man taatee jaarraa kana nama deeggartutti si kaaftu. Amantaa kadhaa namaa eeyyamtuumi Rabbi isin haa kennu naa kennaamu. لا، ممنوع في الإسلام. Dhoorgaadha. Amantaa dalagata addunyaatti himte. Amantaa nagaa biyyaa labsite. Amantaa Tigreen Tigrummaan, Oromoon Oromummaan, Amaarri Amaarummaan sanyii wal baaftanii waliin xaraginaa dhoorgitu. هذا الإسلام، هذا هو دينك وهذا هو نبيك. Kun rasuula keet, kun islaamummaa keet, amantaa hawaasummaat, amantaa nageenyaat, amantaa kabajaaf jaalalaat, amantaa misoomaat, amantaa diinagdeet, amantaa siyaas diinagdee fi tasgabbii nageenya biyya tokkooti. مع كونك أمة هذا الدين تركت كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وتركتك الدنيا. Kanaaf irra xiqqaa namaa ta'e hawaasni islaamaati. Amaanaan isinitti dhaamadhu, jamaan amma Quraana barsiisaa jirtan hin jalqabne fakkaattan. Ijoolleen har'aa masgidan jirtu, ijoollee xixiqqashoo amata 5rra hanga 15. Isin warri kun immoo waan barattanii geestan isinitti hin fakkaatin. Hattan sheekkan ilmii keessa jirtan akka walirra jirtanii wal haa barsiifnu, ijoollee haa qaraasifnu. Ijoollee qaraasisuu qofa osoo hin taane, Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام umrii isaanii 40 fi baatii 6 yoo ga'u barnoota ka eegalan Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. حينما نزلت آية اقرأ على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عمره ما يساوي 40 ونصف، waan amata 40 oliiti. Ammas keessa osoo lakkoofne namni amata 40 jiru baay'eensa. Qaraatiin nutti haqamu haqaami? Hawaasa keenya haqamu haqaamitiin jedhamu qara'uun wadaaja akkanatti bar hin taatu. Wadaanyi akkanuma wal jalaa callisanii waan taane ittiin beekaa beekan. Wadaanyi yoo wajji oofan tola malee hawaasa keenya laal akki as taa'u kun guutuun sheeka kanaas dabalatee fanni ta'ifii beeku ni qara, isheeninis ta'ifii hin beekne nama biraarraa qara. Akkana akkanaami wal qaraasisa. Quraana yoo qaraatan dhaloonni amma researchiidhaaf qaraa. Barattoonni, khaasatan ijoolleen barnoota irra jirtan, ijoolleen oofisa garaagaraa, biiroolee garaagaraa keessa jirtan, Quraana yeroo dubbistan hiikkaa isaa bara, isarratti research godhaa, waan barattanii walitti fida. Eessa jira Quraanni? Nuti Quraana irraa eessa jirra jira? Quraanni nidaama jireenya namaatti tolcha. Islaamummaan amantaa qabrumaa namni qabatee deemu soomaa salaata qofaami baay'ee ta'e, soomaa salaata qofaami, zakaami. Islaamummaan amantaa namni jireenya isaa qaccee tokko raahaadhaan jiraachuudhaaf qabatu malee amantaa qabruma qofa ليلا ونهار yaadanii qabrii qofaa gabbaranii. Hoggaan akkana jedhu qabriin laaftu jechuu kiyyaami. ولكن diin asirra si bareechee osoo ati qabrii taatee raammootti hin shamne, akka qabrittis hin shamne. Saayintistoonni addunyaa 80% saayinsii mirkanaa'ee wanni jedhan kuni ayatoota muraasan dhugaan isin hima. 10% bira hin geenye addunyaan waan Rabbi haasa'u irraa akkana akkanaami. Bira hin geenye, bara fagoo jirra. Kanaaf isin keessa dhaloota gaarii islaamummaan galtuuf dhaloota barakaa qabu Rabbiin akka baasu kajeelaa. Ijoollee teessan gara qaraatii jabeessaa, ofillee qaraa, dawraa yookaan halqaa dhaabadhaa, alimmanirraa kan jiranirraa qaraa. Yaadaan isin bira jirraa, qalbiinis isin bira jirraa, dhufuu keenyatti hedduu gammadoodha. إن كان خيرا فمن الله وإن كان شرا فمن نفسي ومن الشيطان. فجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.